Lubbuu teenyaa naftanyaa takkii abbaa qabeenyaa. Diinni awwaalamtee aadaan abbaa keenyaa. Ka jiruu wal dubbee ka du'ee maa boonyaa harkoota gabrummaa ka afirraa keenya. Abbaan jennaan lolaanee isaaniin baraa dattii qotiyyaa kaabaa dongoraa yoon ijoollee barsiise isaaniin loon horaa. Du'aan xiqqaane ka'een jimaa naa coraa dinqiin dubbii tanaa tan Oromoo maraa. Beekoomsa. Mee jalqaba irratti walaa barannu. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. Maqaan kiyya محمد Nuur محمد Saabi Sheekh Abu Bakri Sabaloo jedhani beekamaadha. Gaafa Afrikaadhaa kana keessatti uummata Oromootii fi Somaalota birattis waan maqaa Musliima Harargee kana keessattu akka gaariitti gartee maqaan isaa beekamaadha. Ammoo uummata Oromoodhaa keessatti abbaadha. Hoggaa waraqaallee gizee katabaniif sheekotiin saayibbansaa garasoonnii fi kun hoggaatti dhaqanii wal barsiisanii Sheekh Abubakrii Sabaloo kutaa Harargee abbaa Oromoo jedhanii. Akkasitti beekama. Kan gartee maqaa isaa qoosaati jechuudha. Maqaa harkatee jechuudha maqaan kun. Sheekh Abubakrii Sabaloo kutaa Harargee abbaa Oromoo jedhanii. Eenyu kun maqaa kana moggaasee fi Sheekh Mahammad.